Shaampiyoonaan ispoortii aanaalee godina Qeellee Wallaggaa marsaa 18ffaa magaalaa Dombidoollootti guyyoota 9f taphatamaa ture olaantummaa aanaa Sayyootiin goolabame. Diviiziyoona tokkoffaa kubbaa miilaatiin bulchiinsi magaalaa Dombidoolloo fi aanaan Sayyoo waliin morkatanii aanaan Sayyoo 2-1 injifatee abbaa waancaa ta'eera. Diviiziyoona lammaffaan ammoo Hawaa Galaanii fi Daallee 3 wal morkii taasisaniin aanaan Daallee 3 2-1 injifachuun waancaa argateera. Shaampiyoonaa kana irratti ispoortessitoonni hirmaatan wal dorgommii kana injifachuu isaanii gammaduun dirreen ispoortii bakka jaalalaa fi tokkummaan cimee itti mul'atudha jedhan. Dirreen ispoortii iddoo jaalalaa, iddoo tokkummaatii fi iddoo misoomaa akka inni ta'e beekame dargaggoon keenya kana irratti miira gaariidhaan tasgabbiidhaan nageenyaan haala gaariidhaan xumuruu keenyaa fi gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Ispoortii keessaa waa baay'eetu argama. Inni jalqabaa fayyummaa guutuutu argama. Dabalee jaalalatu argama. Inni kan biroon nageenyatu argama. Ispoortiidhaan hawaasii aanolee godina Qeellee Wallaggaa kun gaafa walitti dhufan iddoo adda addaa kan jiran aanaa garaagaraa walitti dhufan wal baruu jaalala tokkummaa horatu. Kanaaf iyyuu ispoortii kana carraa kan argadhee as dhufee aanaa koo bakka bu'ee hirmaachuutti baay'ee gammadeera. Ispoortiin waan hundaaf kan of keessatti qabudha. Yaa jijjiirama hedduutu jira dirree kanarraa jechuudha. Gaafuma ispoortii jedhamu miira guddaatu namatti dhaga'ama. Sana bira darbee immoo hojii lafa ta'ee jirutti kanatti immoo namoonni baay'een immoo carraa hojii godhatanii hojjechaa jiru. Kanas immoo namni irratti dafqee dee'ilii hojjetee jennaan waan hin milkoofneef tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Ispoortessitoonni kunniin godinicha bakka bu'uun shaampiyoonaa tapha guutuu Oromiyaa irratti qabxii gaarii galmeessuuf qophii ta'us himaniiru. Gara fuulduraattis dorgommii gurguddaa liigii garaagaraa keessa galee taphachuudhaaf ijoollee gurguddoon ba'anii carraa gurguddaa kan argatan gara fuulduraatti adeemanii jechuudha. Amma sadarkaa Piriimiyer Liigii Oromiyaatti, amma sadarkaa Piriimiyer Liigii Itoophiyaatti, Itoophiyaallee bakka bu'uudhaan jechuudha. Kan hirmaannu ijoollee baay'eetu jira kan jedhu abdiin qaba. Kanaaf carraan kun carraa guddaadha, carraa bal'aadha, baay'eetti gammanneerra. Kanaaf ispoortiin madda galiillee ta'uu danda'a irratti hojjetameenaan jechuudha. Yeroo kennan irratti hojjennaan, aarsaa godhannee hojjennaan madda galii guddaa ta'uu akka dhuunfaattis ta'uu danda'a. Dargaggoon keenya kana irratti miira gaariidhaan tasgabbiidhaan nageenyaan haala gaariidhaan xumuruu keenyaa fi gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Shaampiyoonaa kanaan ispoortessitoonni 88 gosoota ispoortii 7 godinicha bakka bu'uun wal dorgommii tapha guutuu Oromiyaa magaalaa Ambootti geggeeffamu irratti hirmaachuuf filatamuu kan himan gaafatamaan waajjira dargaggoof ispoortii godina Qeellee Wallaggaa obbo Obsaa Shifarraa ispoortessitoonni kunniin naamusa ispoortii agarsiisuun dorgommuu qabuus kaasu. Shaampiyoonaa ispoortii guutuu godina Qeellee Wallaggaa gosoota ispoortii 7 dhiiraaf dubaraan wal morkii cimaan geggeeffamaa kan ture ta'uusaa ibsa. Kana keessatti ispoortessitoonni 638 kan hirmaatan yeroo ta'u wal dorgommichi karaa naamusa gaarii qabuu fi hawwataa ta'een guyyaa irraa goolabame. Wal dorgomtoota nama 638 kana keessa shaampiyoonaa guutuu Oromiyaa magaalaa Amboo irratti geggeeffamu godina Qeellee Wallaggaa bakka bu'anii kan hirmaatan ispoortessitoota dhiira 55 fi dubara 33 waliigal namni 88 godina keenya kan bakka bu'u filatamee jira jechuudha. Kanaaf kaayyoo wal dorgommichaa ispoortessitoota godina keenya bakka bu'an filachuu kan ta'e mirkaneessinee jirra jechuudha. Itti gaafatamaan damee siyaasaa waajjira paartii badhaadhinaa godina Qeellee Wallaggaa obbo Kennasaa Shifarraa ispoortiin bu'uura hawaasaa ta'ee bakka jaalalli tokkummaa fi nageenyi itti calaqqisu ta'uu himuun ispoortessitoota godinicha bakka bu'uun filatamaniif deeggarsii fi tumsi cimaan taasifamuu akka qabus dhaamaniiru. Bu'uurri ispoortii hawaasa keenya keessa gadi fagaatee iddoo hundatti akka lafa qabatuuf ispoortiidhaan hawaasni keenya tokkummaa isaa akka cimsatuuf ispoortiidhaan fayya buleessa akka ta'u ispoortiidhaan misooma isaa akka hojjetu ispoortiidhaan nageenya waaraasaa akka mirkaneeffatu sochii guyyaa guyyaa geggeessu keessatti bu'uurri isaa ispoortiidhaan dabalamee nagaa waaraa biyya kanaa akka buusu ispoortii geggeesse. Jaallattoonni ispoortii keessaayyuu kanneen dorgomaa cimaa ta'anii filataman ammallee sadarkaa naannoo irra darbanii sadarkaa biyyaatti akka milkaa'aniif beekumsa keessanii qabeenya keessanii akka bira dhaabbattan dhaamsa kun dabarsa.